فيديو لا لا متي تو فيلا لا يرون ما شاء الله باي باي بوكو دندس أما كان أبو دبون سيدياتا أما بوكو دندس يا ربي كان أبو ما سرستين إيه سرت لا إبس ما شاء الله قالتهم جراد إن بريدة شيء ربي باي بريدة باي أرجع من بريدة إيه وما يتوني بريدة وما يتوني كم تدي ولا لوفي إنامني ربي باي تكو بريدة باي لو تطلع ما شاء الله تبارك الله إنامني ما شاء الله ولد قلتني وما الدران ولد قلتني بعلي يا رما أنتي أرى بتتني سر ما شاء الله إيه سبلتني وسرتين تقول وعربي سرتين باي تقول سنينجس وعربي سرتين سرين باي تقول أشياء ما كم جرتور دفتو تافي كبجم تتكي يا رجال قلت ربي سيل بقى جراد نسبر زينة ودو هرام مال تجرا مرة قلتني إيه قلت يعني قا تيلا ديمتون كيسن تيلا وما ديما أكاسين ججبات تفقيا كلين سايسنت همين تورينت فكاتا فيديو فايورا يروح جد سنتي ميرا جواد غنا راكو غدا رغوف جرتني راكو ساس بلو ساس حماساس غاري ساس ربوب سني فاكن جد نموت باي تيمي جنن هانا اتين كجيبدا هانا فوكاتتي كجيبا كده امني نانجتري ادي غار رافتون كسنت فارافو دفي مالي في جرنو وسامل سيرين قمني ويت سرتين باي تقول واربي سرتين باي تقول سوفيتش غرو باي بريدا فلانو جرا باي بريدا دا mucayyoo tokkotu maal jettanii fakkaate baay'ee takkan gammadee jette viidiyoo shaggeeffattanii jirtanii ani garuu maqaa ishee dubbachuun barbaadu baay'ee takkan gammadee waan kana irratti baay'ee takkan gammadee isaan wal fuudhu isaaniitti baay'ee takkan gammadee congratulation jettee jirti okay baay'een keessan immoo akkamumatti ani maaf teela deemtan beektan yeroo baay'ee akka ani boosetti wayii tokkotti ilaaltan ikkoo viidiyoo dura darbee hojjechuu wallaalee osoo hin taane beekaa teelattafa maal jedhanii maal jettanii koomentii maal jedhe kanarratti yaada tokko sini ibsuuf deemachuudha ganaan kana caala arguuf deemtani maaliifi injira rakkoo isaaniillee gaarummaa isaaniillee ni agartani sababiin isaa akkasumatti beekama jechuudha gaafa namni tokko abbaa manaa namarraa fudhatu rakkoon akkuma beekamadha garuu jiraani sabboontu fuudhu caalaa wanti na aarse mucayyoo guyyaa kaleessa viidiyoo hojjette har'a hojjette baay'een gammadee jetteen baay'ee takkan gammadee baay'ee takka na gammachiise jettee baay'een keessan koomentii jalatti falfaltuu abbaa manaa fi haadha manaa adda baasuuf si gammachiise maal jettanii badiin sabboontu dhugaa dubbachuuf ani yeroo baay'ee lamaan isaaniitti yeroo murteessu maaliif akkas jettaa jettanii hiriyaa keessanitti lakkoofsan kenneena hiriyaan akkanatti abbaa manaa isinirraa fudhatti gaafa isin jenna mana geessanii garuu sabboontuuf jiraanii hagam akka isaan waliin jiraachuuf jiran walumaan arguuf deemna sababiin isaa mee dura hin ariifatiin warri koomentis ariifattanii kana siyaa godhu sana siyaa godhu jechuurraa of eeggadha maaliif inniyyuu injiraami amma gaafa ganaa biyya arabaa kana dura kana galtee amma bareenni kunillee irra jira furdinallee amma qallattee jirti sabboontuun dhugaa dubbachuufi kanaaf mee dura kana birrittiinis waan jirtuuf mee takka sapiraayizii isaa godhu bakka bashannanaas haa geessu mee isin calluma jedhaatuma ilaalaati yoo haga dhumaatti wajjin jiraate okay baay'ee takka namatti tola garuu yoo hagamuatti wajjin jiraachuu baate kun baay'ee nama dabbara jechuudha jiraan simannaa inni godhee fi yeroo ishee wallaggaatti of ta'anitti fakkaata simannaa akka ajaa'ibaatti simatee jiraanii mana sana bareechee faashaa godhe namoonni gadditanis namoonni gammadanis jechuun nama sin gammachiisu nama sin gaddisiisu ani yeroo baay'ee viidiyoon isaanii na sin gammachiisu na sin dallansiisu sababiin isaa fayyoon beekte itti laatte lakkoofsa ishee waan ta'eef fayyoo irraa fudhatamuttis wanta gaddu tokkollee hin qabu jechuudha lammaffaa immoo yeroo mucayyoo meetii sana waliin walilan fayyoon mana ariyaa turte mana yoo barbaadde deemii mucaa kun guddifadha jettee deemtee garuu dhiirri tokko maaliif nurraa baharee maaliif jiraan fayyoo dhiisee deeme fayyoon bareedina dhabde ogeetti ta'uu didde garuu sababii fayyoon kijibduu taateef maaliif fayyoonis mucaa ofii waan jaalattuuf mucaa ofii guddifachuu waan barbaadduuf isa oksitee jechuudha akka mucaa qabdu dhiirri immoo kijiba keessa hin barbaadu dhiirri kamillee yoo ati kijibde ishisiin jedhu jechuudha gaafa kijibni sun umarratti bahu nama dhiisee deemuunsa waanuma hin oolle garuu sabboontuutiin
dhugaa dubbachuuf fayyoo isee sabboontu waliin jiraata jedhee hin amanu ammallee dhugaa rabbii hin beeku keessi kiyya fudhachuu didee galume yeroo jalqaba kanaaf mee sapiraayiziillee walaa godhanii walillee baatanii haa deemanii gin sabboontuun dhugaa dubbachuuf anaan reefu na aarsite bakka na jibbisiiste. Maaliif beektani namni tokko akkamittiin hiriyaa ofii ta'ee hiriyaa jechuun ani amma ishee dhiisuu gaheera dhugaa rabbi maaliif isuma dura hiriyaa walii taanaa bakka hin jiraamire biyya namaa kanaa gaafa gallu akkasitti walitti deemnaa kan jechaa turellee ani kaadaa jira yookaas immoo dhiisaa jiraan dhugaa rabbi jechuun kuni har'a kafayyoo faana waa hedduu waliin dabarsanii waa hedduu waliin ta'aa turanii fayyoo akkana goote. Naan immoo akkam haa gootu jedheen jala fiigaa baqaanii jechuun an dhugaa rabbi duraanii hiriyaan naan baatu beektanii bakka dhugaa rabbi keessuma kiyyaa bahaa jirti bakka sabboontu keessaaf yeroo sapiraayizii sana arge bakka keessaan immoo yeroo an sagalee qabuu fi sabboontu waan kanarraa deebii waan kun sin fayyadu dhiisii yeroo jiru maan nan jetti beektanii hankee osoo beekteeyyuu. Osoo jireenya kee beekte waggaa amma kana umurii kee achitti hin fixxu uftee gara jireenya keetti galtaa naan jetti ufiifiyyuu eengadde galte agartanii sagalee isheen kaleessa naa deebiste jechuudha. An dhugaa dubbachuu edaa isheen sapiraayizii jiraa kan agarteetu akkanuma darbatti. Hiriyaa jechuun bakka rakkootti bakka waa tokkotti wal biraa dhaabbachuu malee abbaa manaa walirraa fudhachuu miti dhugaa dubbachuuf jechuun dhiira yoo ta'e dhugaa rabbii yoo adeeme yoo isaa idoon kan dhugaa rabbii fayyoon borga nama kaa jiraa caalutti bahuu dandeessi jechuun fayyoollee faarsuu kiyya osoo hin taane. Garuu kan jiraa caalutti bahuu dandeessi jechuudha. Ijoollee mashuu yoo guddifatte malee. Garuu sabboontuun ani dhugaa rabbii jecha isheen kaleessa naa deebiste yoo amma sagalee ishee yoo ol baase jechuun isinillee deebistanii hiriyyaa bara kanaa ka ishee akkasiin jette maa akkas goota naan jettu jedheen malee waan sabboontuun namaan jettu dhugaa rabbii jechuun yeroo as jirtu nama gaarii turte bakka. Walitti fufnaa hiriyyummaa keenya waan akkas hiriyyummaa isheen irraa haa deemtu baakoo dhugaa rabbii waan fayyoo faana akkana wal godhanii fayyoo faana akkana dhirsa wal jalaa fudhatan anaan immoo eessattiyyuu na beekti waliyyuu hin beeknu dhugaa rabbii eessattiyyuu wal karuma yuutuubii wal barree karuma yuutuubii haa galtu abbaate dhugaa rabbii jechuun fayyoo ishees hin beeku kanas hin beeku miidhuma irratti barree hundi keenya miidhuma irratti wal barree garuu. Nama tokkummaa arge hiriyyaadha. Aniifate hiriyyaa walii ta'an arge waliin jettee abbaa manaa wal jalaa fudhachuu miti. Bishaan burcuqqoo tokko wal jalaa haatuun maaliif barbaachise? Dhugaa rabbiin itti hima. Ergi hiriyyaa waliin jettanii abbaa manaa wal jalaa fudhatina. Isin warri shamaranii hiriyyaa kootettanii lakkoofsa keessan lakkoofsa abbaa manaa keessanii itti laattanii isin saroota. Saroota isin dhugaa rabbii. Lakkoofsuma abbaa manaa keessanii hin kennina hiriyyaa keessatti. Xana mariyyittiin tokko hin jirti yeroo baay'ee nakaatti. Lakkoofsa abbaa manaa kennaa kenni, lakkoofsa eenyuu kennaa kenni, lakkoofsa hiriyyaa kennaa kenni, lakkoofsa qabeexxarsoo kennaa kenni, lakkoofsuma maatii kiyyaan kennan hiriyyaa kootti. Dhugaa rabbii maal naa godhi jettanii itti laattu qoy? Maal godhi jettanii itti laattu? Maal sinii gooti hiriyyaa? Maal sinii gooti yoo abbaa manaa isin rafan? Ani dhugaa rabbii isinitti himaa sabboontuu kana. Bagumanii osoo an biyya arabaa kana jiru baga galte maaliif beektanii ani bakka sabboontuu kanallee abuun barbaadu hiriyyummaa isheellee itti fufuu barbaada maaliif natti tolti dhugaa rabbii yeroo isheen rakkataa gargaartu as jirtu nda'uun dhugaa rabbii waa baay'ee gochaa turte kan miidiyaa irratti bahameen dubbatamnellee rakkataaf gargaaraa turte dhugaa dubbachuuf. Ani amma har'a isheen kana gooti jedhe dhugaa isheen balleessu garuu ani yeroo sana bakka intala kana hin dhiisu akka jedhamu har'a garuu. Kuni kan fayyoo waliin hicciitii duraa wal gidduutti qaban. Ani dhugaa rabbii isinitti ergi fayyoo fi sabboontuuti hiriyyaa qabnes hin jedhina hicciitii keessatti hiriyyaatti hin himatina. Fayyoon ikkoo akka ilmoo qabdu dura sabboontuutti odeessaa turteetti. Hicciitii wal biraa qaban hicciitii gurguddaa wal biraa qabanii bara. Isin ikkoo waanuma viidiyoo isaa miidiyaa irratti agartanii fi bakka lolli isaanii waanuma xiqqoo seetan kan isaan dura walolaa turan jechuudha. Hicciitii gurguddaa wal biraa qaban. Hiriyyaa kooti jettanii hicciitii keessan ittiin himatina dhugaa rabbii hicciitii boodatti gadi ba'ee isin salphisu yoo ta'e ittiin himatina maal sinii gooti dhugaa rabbii kunoo umarratti abbaa manaa faasinirraa fudhatti jechuudha. Kanaaf sabboontuun ani karaa mataa koo hiriyyummaa ishee asumarratti toon aabee baay'ee natti tolama. Narraallee waan narraa fudhattuun qabdu garuu hundurraan qabdu haguuggattee hagdii jedhan ofiifiyyuu rakkataadha. Dhugaa rabbii garuu waan narraa fudhattii osoo hin taane bakka hiriyyummaan abbaa manaa bichaas miti beeki namni waa baqaan jiraa mire ani dhugaa rabbii karma hundaa'uu nama sodaachisa bakka jechuun an dhugaa hin beeku ani warri hiriyyaa qabdan rabbi obsasanii faa kennu abbaa manaa keessan irraa eeggadha
dhugaa rabbii jechuun illee waan gooti yookaas immoo waan irraa fudhattee osoo hin taane mana ishee hin dhagaa inshaallah hin dhagaa jedheetuma yaada hima dhagaa hima na agartanii garuu ani osoo fayyoon nama taatee jechuudha dhugaa rabbii isinitti hima dhuguma ishee isinitti hima osoo fayyoon nama taate sabboontuu kana caccabsinee lafa keenya bakka dhugaa rabbii akkuma fayyoon gammadduuf hinma godhaan sabboontu akkamitti argatta yoo jettanii inshaallah amma Itoophiyaa irratti waan ta'eef viidiyoo kiyya dhaggeeffattu akkamitti argadha beektani karaa itti argadhu jira yeroo tokko mucaa obboleettii kiyyaa Finfinnee uftee turte paaspoortii wayii Finfinneetti jalaa fi isa fudhachuu uftee bakka bultu abdeennan sabboontuun lakkoofsa nama wayii naa laatte annaa achumarraan akka walitti deemamuu ta'e beektanii sabboontuunis immoo waa rakkatte jennaan anis immoo waan gargaaru qaba waan injiraamiire karuma namaa jechuudha nama bakka dhaqxu namuma sana waamsisa sabboontu namuma sana waamsisee sabboontuu kana caccabsee lafa kaa'an fayyooma kanaaf jecha jechuudha garuu maaltu na dhibee fayyooniyyuu ani beektuudha ani ogeettiidha ani akkasii osoo jettee nama barsiistu isheen lakkoofsa ishee itti laatte icciitii ishee odeessite maaltu gidduu isaanii nagaye ka jedhamuuf malee sabboontuun qorichi ishee asuma jira dhugaa rabbii qorichi ishee anuma bira jira asuma jira waan daqiiqaa 30 keessatti isin gammachiise viidiyoo ishee gad isinii baasuu danda'u dhugaa rabbii isinitti hima garuu maaltu gidduu isaanii nagaye ishee dhugaa rabbii maaltu na dhibee isheen kunis immoo ani ogeettiidha ani qebexxaroodha ani saqaxxaroodha too'etti hudduu darbattu lakkoofsa maa itti laatte an dhugaa rabbii lamaan ishee biyyuu ilaan jiru indee lamaan ishee waannaa gootuun qabdu na ooshiti moo na bushiti garuu nama aarsa beektanii haadha ijoollee meeqaa lamaa taatee fayyoon yeroo isheen ijoollee faana rakkattu baay'ee takka na gaddisiifte dhugaa rabbii kanaaf malee garuu namni tokko kutaa 12 ijoollee baay'ee maannaan jettan beektanii koomentii koo jalatti fayyoon ikkoo nama kutaa 12 barate ati kutaa 12 barattee digirii kee dippiloomaa waan hunda fixxee beekaan taatu ati tarii immoo kutaa 1-2 baratteef immoo wallaalaan taatu namoota kutaa 12 fixee umurii isaanii achitti fixeerra uunumaa kutaa 2-3 barateetu qixxee isaanii jiraachaa jira akkam fayyoon nama barate akkamittiin icciitii ishee gaditti albaa lakkoofsa ishee itti laatte dhugaa rabbii ani fayyoo kanatti illee na aarsa bar kanaafu nama tokko abaluun kutaa meeqa barate jettanii dhafuufina barumsi maal godha beekumsa yoo qabaatte malee too barumsa qabaatte akkamitti namni abbaa manaa irraa fudhata akkamitti lakkoofsa fuutee namatti laatti kunoo nama barate ergi baratte taate akkamittiin hiriyaa ishee irraa fudhatti hanuma hiriyaa ishee malee hin jiru dhiirri jiraama kana bicha argame Finfinnee keessatti jiraamu bicha argite sabboontuun Finfinnee keessatti dhugaa rabbii jiraamu bicha argatte hin jiru namni biraa hima hin jiru yoo abbaa manaa waliin walloluu waanuma jiru abbaa manaa dhiisuu waanuma jiru kunoo hundi keenya dhiifne lollee jiraachaa jirra garuu dhiira biraa barbaaddachaa jirra argannes jirra hin argattu isheen hin barbaaddattu isheen hin jiru dhiirri biraan dhugaa rabbii dhiirri biraan hin jiru magaalaa Finfinnee keessa hindee kanatu na aarse malee ani sabboontuun osoo ishee abbaa feete itti heerumte na aarsu abbaa manaa ishee dhiifte jechuudha abbaa feete abbaa manaa maa inni dhiiste abbaa feete itti heerumta waa'ee abbaa manaa miti garuu akkamitti isheen fayyoo jala garagaltee na aarsa fayyoofillee nan aarsu dhugaa rabbii sabboontuun fayyoof nan aarsu garuu fayyoottis na aarsa isheettis na aarsa fayyoo maal lakkoofsa itti laatte maayiciitii itti mattee na aarsiti isheen kun immoo maaliif jala deebitee irraa fudhatti ani lamaan masheessu argee caccabsee dhugaa rabbii sanas ta'e kana inshaallah walitti deebina